እንደዚህ የምትወጁ ባልሽን ማየት እንፈልጋለን የምትሉ ሁላችሁም፣ ባሌ ይሄ ነው፣ እኔም እቺ ነኝ። ከአንድ ዓመት በፊት የተነሳሁት ፎቶ ነጋስን ያተው ከበጀምቶታ ፊጃል ተንቶት ኦርድፍቶታ ድሬ ኢንተርቴንመንት አክምጅርቱ ነጋኪ ሰኒ አንብሊቲንኪ ሰንባይ ነጋኩ ኤጋን ነጋኩቲ አንስተኒ አጀንዳን ኮጀል ቀበረካሲ ሲኒፍ ገለጀ እያዳና አስረቲ ዋንገባባቱ ኩዱበቹ በርባዴቱ ሚደገረኪ ሰንጋንፌ ሙጫ ካና ግዱካን ነሞተ ባይዳ ፈጀንዳ ታዴ ሰገለሼቲን ነሞኒ ባይን ወጀታ ጅሩ ወከሰሙ ሰገሌ አክሽኒ ዶክተሪቲ ሼ ቲራክነ ሼ ሂመቴ ሰናቲ ነሞኒ ባይን ኢራፍ ሩቨርቲቶ ተወሊን ፎይን ረቲ ወጀታ ቱረኒና ባይ ፋኒ ቱሪ ሶ አንሞ ዋንቲን ታጀቢ ተኮፊ ዋንተን ረቲ ዱበቹ ፊቶኮ ደጅቹ ለይሮ ባዬ ብለቲ ቲቲ ሼ ሀሳቲ ከንብረት ነሞኒ ባይን ጋይለ ሳኒያች ቲቹመት ዲገኔች መቲ ከንጃራን ንጀራኒ አቹመት ቲቲ ሳኒ ፍልቅልቅ ጎዳኒ አዱኛ ዳፍ አጀንዳ ካንጎደን ባዬ ቱጅራኒና ሶ አንሚ ዘወይ ጉያ ላይቭ ረቲሽን ከና ሀሶፍቱ ሳመሽን ቪዲዮ ሂን በሂኒት ሰገሌሽ ደጌ ፈታን ድረጀል ቀበራ ካሴ ገሩ እርገሼ ቪዲዮ ሴንቴ እሼ በሬ የችው ዳምጨቲ በእርግት ነንቤካ ያኔ ሁላንም ከነረቲ ነው እርገሼን ቪዲዮ ሴንቴ ኢግ አካስ ሁኛን ሼፉኑን ፋርግ ሲፈቴ ነሄን ቱሬ ሶ ምጨቲን ኩኒሞ አመንቱዳ akan dubishira dageti wanin taajabi tokko yani namota kan birahti fille wanta kanarra fegechuf barumsanu taawan jiru weeti dajechu dannis malenni yero baaye why guy laratti wa majrenya biye lafa kanaratti namonni baayen gorsanu kan social media kanaratti so gorsi kun ana wajjinni deema mo hindeemu jedeet lallachun gaye kootida mucayon kuni oto biye nama jirtu facebook idan nama barte iro barte biye galte torbi lamo jinin turte asdebiti gafasdebitu jalalini kalisa sun hinjiru gafa jalale kana abdumo doctoriti kana bredatte na wallani akasakas jette timatte jechura na ndom kese darbiti yeron isa wallubisu dabe girgidda danan of ruruku ta yokin of gecha hoji madamina fin hojetamu jetti kesa modar bite adara waye safi yo fayena jesu yuwanin danda u firefa kona fuda as dubai sharja kesan jira jetti tu dubatte jechu danna akabiye lafati tinamuni bayin kan gorsan hati manato ko abba manashe jalalan qabachu yokin abba manashe shedi se kai dubara birabira hindemnef malgochu qabdi zedani yani bi lafairo gorsani hati manato ko abba manashe manake yani akamanake set shedi sen demnef official control gochu qabdi of didibati of mimmi axiti maljochu qabdi yero enni alati dufu uffata tabbiq jedi uffatti maljetti gorsa kasinu kenam bayin kenyamu dagaha wolla wanteti mana sanage setis kan kenam gorsa kasiti macaf ni kulkullun immo abba mana kamitta kakabachu qamna kasitti miti of quality didibaduti qumta ofadu drade miti abba mana ki qabadu jede ni gorsu jechu kanafiyu ogumman ogumma caalu segale waqayyu ton warka jiru akamitti bane nama waye gaile ko na gorsitti injenna dukwa waqatani kanatu waye mucetti kana mucettin ko nigaru amantu da jechu dana waye shigafi kanati te yani namni amani jechu ni si dukuma gofta yesus kristos hindu ka bu ejrata miti garu ammu mato koyyu waye ga ile ufi akkan jedani icciti wan dabarsa filiglik no amma addunyan sagale shi fute asifacci dira dubarti tirret action garagara argisisa comedy fagge sani rati hojjetan kana tari boru namni kuni halli sami jechu disu danda gurbichi wattaaddarada yosinjir wattaaddar kama saati kanati malirra kajiru betan bi etiopia kesetti yero shelate jalwa tirkse kasik jechu disu danda emmo halli sami jeta disu kan danda nem tokokko mira garike senjiru yote ofisati bi mira garike senjiru kamin si yero kanu danda otmate eyu emmo boru mudugu makaro rashe jinjiratu qabayote gurban kuni
otoo ishee eenyu jedheeti ikiti narra beeku gaabbii haga kamii nama dhageessisa jiru gaabbii haga kamii nama dhageessisa so mucattii kana kan hin taasisabe wanta akkasiitiinna keessa dabarte akka gowwaatitti namoonni gaafannan isaaf akkas ta'ee dhiiga funyaan hin nabe ilaalani jinniit akkanas godhanaan jedhu gaafa immoo erga jinniite immoo yeroon isaa wal argunan dhiisuu maal maal jetteetu mucattii gaafatti turtenna. Bakka sammuu hagam daa'imummaa keessa jira kan jedhu gaafii natti kaaseenna. Bakka waan baay'ee kaastee jirti. Umuriidhaan illee nan caalaa jireenya akkasidha. Waan hundumayyuu kaastee waan baay'ee haasoftee. Bakka keessa darba isaa jira miti ijoollummaa daa'imummaan bara maal akka si haasofsiisuun beektu. Waan matee si haasofsiisannaa akkasuma gowwummaanis akkasumannaa. Bakka ima carrashaan taasifamu. Kanaaf maaliin ergaa nuyi dabarfachuu dhufe abboloota koo'ii egaa namni nama jechuun gara fuulduraa jireenya nyaataa jettu tokko nama abdattu tokkotti wal barta. Nama sana gidduutti immoo haalonni baay'een kaa'een uumamuu haalli keessa darbamus jiraata kan keessa hin darbamnes hin jiraata. So kan keessa hin darbamne yoo hin jiru achumatti wanti sun uumuu jechuun deemsa karaa dheeraa fi deemsa karaa gabaabaa. Liyoon jedhe isin gala jedhee yaadannaa. So hiriyummaa keessatti fakkeenyaaf nama tokko bartee hagamiyyuu wajjin deemtu nama sana jechuun ani amma yeroo baay'ee koo rakkoon keenya gaafa nama tokko barru haga dhaqnee baqqaa eenyu keessa seennu namatti waa hin dubbatan. Ummaa isa dhumaa tokko daa'imummaa gowwummaa isa waan nama haasofsiisu hin beekne tokkotti ijji sagalee ishee gadhumaa ban dhaggeeffadhuun baay'ee tokko nan taasisabeessi. Ishee bichaa miti immoo obboloota baay'ee dha jechuudha. Mana sana guyyaan kana nama 1,000 oltu daawwataa oola jiru. Maaliif jennaan baay'eetu dhufee gaa'ila isaachitti diigaa baay'eetu dhufee achumatti immoo ijaaraa. Dhugaa dubbachuuf mana sana keessatti dhiironni gaggaariin haadha manaa isaaniitiif ilaalcha gaarii qabanii haadha manaa isaanii kunuunsa kennaniif qabanii achi mana sana keessatti leellifamanii hin arginani. Kanaafiyyuu maal jechuu barbaadani walumaa galatti ani hiriyoonni jaalallees qabdan abbaa manaas qabdan hagum fedhayyuu isin haa miidhu hagum fedhayyuu isin haa lolu akka saddababaa itti bahanii wal himachuu yookiin wal kassasuu irraaf qusadha. Maali jennaan namni tokko hiriyyaa itti dhiyaatu dubaras haa ta'u dhiiras haa ta'u hin nabu soo fakkeenyaaf ani namni jaalladhe tokko yoo na miidhate yookiin immoo abbaa manaa kan ta'e tokko gaafa naafisa gidduurra kooma. Wanta karaa maatii isaa furamuu danda'u yoo jiraate maatii isaa wajjin ittiin furu. Wanta immoo karaa hiriyyaa itti dhiyaadhu furamuu danda'a yoo ta'e karaa hiriyyaa tiyya sanaatiin akkan akkanadha jedhee nu araarsillee jedhee wanta rakkoo nu gidduutti uumame sana akka furamu gochuurraan kana fayyu addabaabaatti ba'ee akkas godhee akkana godhee keessumarraa baradhaa jennee immoo wanti baasuu tokko jechuudha. Wanti kun namootatti gaabbii kan uumu jira. Maaliif namni fakkeenya namni baay'ee wal jaallatu gidduu baay'ee inaafaa ni jiraata walitti dubbachuu ni jiraata wanta tokko tokko ni jiraata sana keessatti namni obsa hin qabne tokko sooshaal miidiyaatti bahanii akkanadha akkasi jedhanii eenyu jedhu jechuudha. Aannu barsiisan caala yurramu gowwummaa isaanii nutti argisiisan baadaa kan baqa akka dhaloonni sagalee isaa isaanii sanii fanii godhanitti kan jiraata jechuudha. Maaliif wanta amma mucaatiin kun dubbatti kun boru tariyoota gurbaa kana wajjiniitiin tariyoo sun ta'in isaan madhumaatti deemus danda'anii yookiin asumatti dhaabbateera wanti isaanii wanti beekamu hin jiru waan hin beeku jechuudha. Kanaaf iyyuu boru otoo gara maatiitti gara waliin jiraachuutti waliin deemame ta'eeti sagalee ishee kun gaafa dhaga'amu maatiin isaallee maatiin isheellee isheen illee dhalli isheellee adannoo akkamitti akka ilaalcha akkamii akka isheef qabaatan isheen himtillee ofitti gaabbuun ishee waan hin oolle dhagaa. So kanarraati of eeggachuu qaamna isiniin jedha keessumaa nuti kiristaanonni waa'ee gaa'ila keenya. Addabaabaa itti baasnee namaan na gorsi jechuu caalayyuu waaqayyoon dhaggeeffachuun baay'ee gaarii jedhee yaada. Namni gaa'ila keessa jirus ta'ee kan ganaa gaa'ilatti deemu waaqayyoon dhaggeeffachuun baay'ee tokko gaarii jedhee yaadaani. Kana yoon isiniin jedhu gaa ofi danda'ametti icciitii keenya baasu caalayyuu rileeshinii keessas jiraannus jiraachuu baannus iyyuu waanta deemuuf jirru tokko akkasuma waanta keessa jiru tokkotti waaqayyootti dubbachuu waan immoo otoo ekeleen na gorsi yookaan otoo namni na gorsi rakkoo koo kan otoo na dhagee na gorsee too na deebisuu danda'aa ilaata boqachuu danda'aa ilaata fakkeenyaaf amma nama wanta baay'ee dhiphanne tokko yookaan
amma nama tokko himadde wanta su yookiin namni sun yaada sana qoodu tina dhiphisu danda'a. So waa jedhee itti mari'achuu waan tokkodha. So kanaafiyyuu hiriyaan keessun immoo icciitii gosana baastee adda waa hin dhabdu. Gaa yeroo ammaa kan hiriyaa kamtu jira miti sanumaayyuu jechuudha. Kanaafi waan akka kanaatirraa of eeggannoo gochuudha. Barumsota gaa'elaa yuutuubiin toleera ammaa sagalee darbaa jiru waldaa keessattis haa ta'u karaa adda addaatiin namoota waa'ee gaa'elaa barsiisanii, waa'ee hiriyummaa barsiisanii, waa'ee maal barsiisanii jala deemee dhaggeeffachuu keessumaa sagalee waaqayyoo wajjiniitiin akkamitti gaa'elli keenya sagalee waaqayyoo wajjin deemuu kan danda'a kan jiru nutiin isarratti xiyyeeffachuu qabna. Maaliif gorsi biyyi lafaa nuu kennuu fi gorsi macaafni qulqulluun nuu kennu, gorsi waldaan nuuf kennu tokko miti jechuudha. Maaliif biyyi lafaa kan akkamitti abbaa manaa kee qabattaa yeroo jedhaniin fakkeenya akkuma jalqaba isinii kaasee ofii keetii kontirool gootee akkasitti mana kee akkas gootee maal gootee maal gooteetu abbaa manaa kee akka inni ija sirraa hin kaafanne gootaa jedhanii kan gorsan egaa baay'ee makeenyatu beekna. Isa sana osoo hin taane garuu gaalli waaqayyo biraa yoo dhufe wanta tokkoyyuu sochoosuu hin danda'u jechuudha. Walii obsuu, wal danda'uun, wal kabajuun sana keessa jira. Sodaa waaqayyo keessa jira. Mana waaqayyo ijaare keessa jira. So kanaaf iyyuu abbaa manaa koo miidhagina koo ilaalee, ogummaa harka koo ilaalee, shurrubbaa koo ilaalee, uffata koo ilaalee, sheeppii koo ilaalee natti dhufe yoo ta'e foon koo kun guyyaa tokko gadi bu'uunsaa hin oolu. Gaaf tokko waan hundumtuuyyuu hin jijjiirama akkarraa kana miti. Gaafa nutti mijatee jireenyi keenyas foon keenyas eenyachuu danda'a. Gaafa immoo nutti mijachuu dhibee waan hundumtuun kufa jechuudha. So kanaaf iyyuu guyyaa sana na dhisee deemuunsaa waan hin oolle jechuudha. Namni haala ilaalee natti dhufe, tarii qabeenya koo ilaalee kan natti dhufe, tarii miidhagina koo ilaalee kan natti dhufe, wanta narraa mul'atu tokko ilaalee kan natti dhufe. Yookiin immoo isa duratti wanta ani miira isaa ittiin bituudhaaf goggoodhu sanaaf diddibu sana ilaalee yoo natti dhufe guyyaa tokko wanti sun hin dhumaa, hin bada waan ta'eetii fi guyyaa sana na dhiisee deemaa jechuudha. Kanaaf iyyuu gorsi biyya lafaa kanaadha. Gorsi biyya lafaa kanarraati farda fe'annee fiigu qabna, dhiyeessuu qabnadhaan kan hin jedhu waaqayyoon kadhachuudhaa, dubbii sagalee waaqayyootti cimuudhaa, waaqayyo kan fedha isaa ta'e nuuf kenna, kan ofii isaatii nuu kenna immoo eenyutu nurraa fudhachuu hin danda'u. Rakkinnis yoo jiraate, beelli dhoobuun yoo jiraate, daarri illee yoo jiraate waliitiin wal danda'anii, walii kadhatanii, walii oobsanii, waliin beela'anii, waliin dhoobataniitu jireenya saborii arguudhaaf tattaafatu warri akkasii jechuu. Kanaaf iyyuu jaalallee keessanis haa ta'u haga isinii danda'ametti egaa bara ammaa kana jaalallee kamtu jiraa miti? Namni hundumtuu eeboo walitti ta'eetu wal waraanee walirraa nyaatee wal madeessee deemaa jira. Seenaa namoota baay'ees dhageenye jirra. Kan biyya wajjin barataniyyuu ka'anii jaalalaan baay'ee wajjin deemanii biyya namaa kan erga dhufanii kan wal dhiisanii isheenis gara biraa innis gara biraa wantoota baay'een turaniiru. So namni tokko immoo yoo dhugumaan nama tokko garaadhaan jaallata ta'e inni tokko yoo miidhaa yoo ta'e immoo isa miidhame sanaa fi waaqayyo akka inni dhugaa isaa baasutti jiraachuu yookiin immoo adeemuun gaarii jedhee yaada. Yoo namicha na miidha sana addabaabaayii gubbaatti bahee lafaa fi akkas na godhee jedhe tokko salphina. Lama immooti lafa faanumti kiyya suniyyuu cubbuudha jechuu. Kanaaf iyyuu waan akka kanaatirraa of eeggachuu qaba. Isiniin jechuutti nan jaalladha. Inni kan biraa immoo hiriyyaan keessa yookiin jaalallee keessa isaanii sooshaal miidiyaa irratti takka piroofaayilii na godhate, takka kabarii, takka maalii na godhate. So yeroo akkas ta'e na jaallata, dubartii biraa hin beeku jechuudha jettanii wantoonni yaaddan jiraatee fi yaada akka kanaa sammuu keessan keessaa baasa dhiirri laa. Ootummaa piroofaayilii isaarra yuusii godhateeti nama kan biraa baree eenyu ishiin gaafatteen yookiin dirbii kootii yookiin akkas dubbiin isa keessan na'u. Dhiirri amansiisa uumamaan dhiirri dubbatee amansiisadha. Dubartiin garuu laphee ishee timaatimiidha. Yooma ishee garaa laaftee, yooma goyyoomtisi, yooma koftisi, yooma madooftisi jechuudha. Yoomuma immoo baateen eenyu jetti. Kanaaf iyyuu of eeggannoo ofiif godhaa isiniin jechuu jaalladha. Egaachuun akkuma itti uumamni itti ammaan dhiirri yeroo baay'ee dubbate amansiisa. Dubbii dhiiraati baay'ee tokko amanna jechuudha.
gaafa inni waan manjirre kana nutti kuulee miidhaginuma hin qabne kana wayyoo bareedduu koo wayyoo maalii koo wayyoo maalii koo nuun jedhe anuma fokkiftuuma kanatu gaafa inni akkas bareedduu koo maalii koo naan jedhe baqqaa dubartii addunyaa kanarraa waan hin caale nuuf itti fakkaata. Laa amantii akka sanaaf keessaa balleessa. Kuni tasuma hin danda'amu. Just inni nama dhugumaan bakka kallas kallee walii waaqayyoon dhiise jireenya kee waaqee dhiise sanaan dhugaa waaqayyoon sitti maanii utuma hirmisu si miidheyyuu waaqayyoo dhugaa qisii baasa. Waaqayyoo immoo dhugaa namaa irratti hin callisu. Dhugaan namaa hin turti garuu hin haftu jechuudha. Namni sun karaa ta'e tokkootiin akka inni gochaasaa sanatti gaabbuu waaqayyoo godha. Ani akka kan kootti jechuudha fakkeenya akkasii. Kanaaf waa'ee gaa'ela badaa namaan hin mari'atinaa. Pilis waa'ee gaa'ela keessumaa sooshaal miidiyaa irratti na gorsettanii namaan hin himina. Isin danda'ame hiriyyaatti dhiyaattan nama amantaan nama icciti kun baasu jettu tokkooti akkan akkana jedhaati itti himadha. Tarii namni sun gorsa nama sanarraa itti fayyadamtanii isin wal'aanuu danda'a. Tarii immoo isin eenyu jechuu danda'a. Kanaaf gorsi nama tokko kan nama kuffisus jira obboloota koo. Fakkeenyaaf gaa'ela keessatti isaa ta'u riileeshinshiippii keessatti obsin jiru yoo ta'e fakkeenyaaf jaalallee koo isa nan hubatu yoo ta'e. Garuu immoo yaanni keenya tokko fuuldura keenya walumaan jiraachuu yaanna. Anillee jireenya gara fuuldura isa wajjin jiraachuu yaada. Innillee na wajjin jiraachuu yaada yoo ta'e garuu immoo haalonni biizii nu godhan jiraachuu danda'an hojii haa ta'u waan tokko barumsa waan tokko jiranii. So sanarratti waliin hubannu yoo ta'e bahee akkana jedhee namatti yoo ni madde noo inni yeroo dhugumaan si jaallata yoo ta'e yeroo siif laachuu qaba, si wajjin haasa'uu qaba, guyyaatti lama yookiin sadii afur si bilbiluu qaba, maal gochuu qaba siin jiranii gorsa sii kennuu danda'u. So inni immoo guyyaatti sadii naa bilbilu, lama naa bilbiluu hin danda'u. Kana hin godhu waan ta'eef dhuguma inni nan jaallatu jedhe yaada nama sanaa duukaa bu'eetiin nan isaa jechuudha. Garuu akka yaadni nama sanaa nu wajjin jira. So otoo hin fedhiinan gorsa namaa dhagahee dhiisee deema jechuudha. Kanaaf iyyuu kan inni isa ittiin madaalu yookiin inni jaalallee kooti jedhee itti namanu isa inni guyyaatti si'a afur shan naa bilbiluu miti. Laa guyyaatti si'a afur shan maalirraa godha naa bilbila wajjin qaba bara. Kanaaf icciti keenya adda babaayee baasuun natti hin tolu jechuudha. Kanaaf inni wanti akka kanaatu godhamu baatee waan jedhu irratti yaada isin qabadhaa jechuudha. Kanaaf iyyuu hunduma keenya waaqayyoon nu gargaaru. Warra icciitii qabatu, warra yaada ofii, mana ofii hoogganuu danda'u waaqayyoon nu godhe jechuudha. Nama baay'eetu qaama sadaffaa ta'e gaalee gidduu galee riileeshinii nama lama gidduu galeetu gargar bittinneesse jechuudha. So wanti akka kanaa barbaachisaa miti wal danda'uu, waliif obsuun, wal kabajuu, wal hubachuun akkasuma immoo dogongora walii walitti himuu danda'uu gaarii jedhee yaada. Kanarraa kanaaf jaalala garmalee isa girgiddannaa faxaafaxee isa hojii na dhorkee isa maal jedhu san harka ittiin galfatiina.